Wannummaan qananii Rabbii ta'e hundi tan warra Rabbitti amanee qofa. Waa takka warri Rabbitti balleesse qooda irraan fudhatu. Qooda irraa fudhatuu dhiisi, waan addunyaa keessatti ittiin qanani'an hundarraa gaafatamaniiti qixaaxaman. Kadhaalika nufassilu al-aayaat, akkasitti dubbii teenya yookaa aayata keenya ibsina, liqawmin ya'lamuun, warra waa beeku kan dubbii qabatuuf yookaa warra waan dhagaye akkaan laalee baruuf. Qul innamaa harrama rabbiya alfawaahisha, wanni Rabbiin kiyya irraa dhoowwe dilii gurguddoo hamtuu akka zina'aa yookaa gumnumma'aa fa'a ji'iin. Maa zahara minhaa wamaa baxan, dilii sanirraa waan mul'isanii dalaganii fi waan dhoysa'aan dalaganillee. Wal isma, ammallee cubbuu haraam godhe. Wal baghya bighayri alhaq, haqaan mal'etti nama miidhuu Rabbiin dhoowwe yookaa haraam godhe. Wa an tushrikuu billaah, ammas wanni Rabbiin haraam godhe Rabbii isin uumetti waa qindeessu, maa lam yunazzil bihi sulxaana, waan ragaa itti hin qabne yookaa ragaa isaa Rabbiin hin buusin. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون، ammas wanni haraam godhe waan Rabbiin hin je'in Rabbiitu je'e jettanii waan hin beeyne kijiba Rabbirra kaayu. Waan Rabbiin haraam hin godhin Rabbiitu haraam godhe jettanii waan kana fakkaataa isarra keessanii, kun waan irratti qixaaxa haqa godhattan ji'iin. Walikulli ummatin ajal, ummanni hundinuu waytii yookaa yaroo isii keessa balaan isaanitti buutu yookaa keessa dhuman qaban. Fa'idhaa jaa'a ajaluhum, duuba hoggaa waytiin isaanii geesse, waytiin Rabbiin balaa isaanitti buusu'uu yookaa isaan ajjeesu'uu qabe yoo dhufte, laa yasta'khiruuna saa'atan, saa'aa takka irraa boodan aanan, booda aanuu barbaadulleen qaban. Walaa yastaqdimuun, waytii san durallee hin dabran. Wanni Rabbiin fedhe waytii inni fedhe keessatti argamti. Darsiin 153dhaa hangana. Yaa banii Aadam, yaa ilmaan Aadam, immaa ya'tiyannakum, yoonif isinitti dhufe, rusulun minkum, ergamoonni isinirraa ta'e, kanneen ilmaan Aadamirraa ilmaan Aadamitti ergine yoo isinitti ergaman, yaqussuuna alaykum aayaatii, kan qur'aana kiyya isinirratti qara'an, kan dubbii tiyya isinitti geessan yoo isinitti dhufan, dubbii isaanii dhagaya. Faman ittaqaa, duuba namni isinirraa dubbii ergamoota kiyyaa dhagayee Rabbi sodaatee Rabbitti waa qindeessuu dhabee, wa aslaha, waan hamtuu dhiisee waan gaarii dalagee waa hunda tolche, falaa khawfun alayhim, addunyaarratti waan sodaatan takka waan sodaatan hin qaban, sababaa waan qixaaxa addunyaarratti isaanitti fidu hundarraa fagaataniif jecha. Walaa hum yaxzanuun, aakhira'attis hin yaaddawan, waan fedhan hunda argataniif jecha. Walladhiina kadhabuu bi'aayaatina, ammoo jarri isinirraa shari'aa Rabbii yookaa aayata keenya kan ergamoonni dhufeen takkaa ergameen kijibsiise, wastakbaruu anhaa, natti amanuu didanii dubbii tiyya qeebalu irraa if guddisan, ulaa'ika ashaabun naar, isaan warra ibiddaati, hum fiihaa khaaliduun, isaan warra zalaalamii ibidda keessa taa'ee gubatu, kan hoggaa qaamni isaanii bilchaate hunda qaamni isaanii jirjiiramee haarawoonfamu akka laalaa arganiif takkaa arguuf.